Ani kanan jedhu, isinii warri mana kana kireeffate. Akkasii. So, egaa akkas taanaan normal miti. Ati as jiraata? Ee, asan jiraadha. Kireeffatteeti moo? Ee, yeroodhaaf kireeffadheetan. Gaariidha. Maarree, turteerta moo akkamii? Gamoo xiqqaate waggaa 5 ol. Baay'ee turte. Abbaa manaatu taate jechuudha. Turteerta. Amala gaarii qabda jechuudha kan hunda turte. Maarree, ollaa gaarii waliin taana. Laa gaarii taanus kana booda. Ollaa? Isin anaa wajjin ollaa moo? Eegaa. Akkam ree, xiqqoo sadarkaan keenya wal madaala? Jechuun ollaan waliin ta'uudhaaf akkam? Akkam xiqqoo? Maalidha garuu hojii keessan? Makaanikiidha. Garaajii hojii. Mana garaajii. Haa, mana garaajii. Nu suphitu jechuudha. Ee, konkolaataa uumamu suphina. Konkolaataa uumamu suphina. Maarree, mana keenya fi kiisa keenya si suphitu jechuudha. Dhageessu. Dhageessu. Yeroo gabaabduu keessatti mana kana gadhiisanii asii ba'uu baannaan, aan asii isin buqqisuu baannaan jaarraa miti tole. Maal ta'e? Moo abbaan manaa maraate? Nagaartuu kam? Akkam? Nagaartuu. Nagaadha. Fayyaadha, akkam isin? Akkam jaarra? Jirra, fayyaadha miti. Nagaadha. Ani kanan jedhu, mana kana keessa waggaa 5 guutuu amman jiraadhu kana, waggaa 5 kana mana kana keessa jiraadhu. Mee badii numti kiyya maali, maal waan numti ani balleesse maali inni? Waa'ee badii maali haasaa jirtaa jaarra? Egaa badiin qabduu kan naan jettan ta'e, hattuu ummata karaa deemsa dhorkan, kan mana namaa saaman, kan maal jettan fuutanii manatti nu galchitan. Ammas waa'ee dhuma shakkii keetii haasaa jirtaa jaarra? Yeroo darbe hin yaadattaatis mucaa Mallisaa Warqee. Jibbuma keef shakkii kee kana jibbamti kan inni dallaa kana gad lakkisee sokkeef. Isallee baga waaqni mooraa kanaa isa buqqise. Dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e. Amalli isaa ani garuma biraatiin warqee yoo ta'e mooji malee mucaa sunillee amala warqee hin qabu. Baga asii isa buqqise rabbiin. Akkuma asii been mana wayii kireeffatee, mana ollaa warra kireeffatee jettamu, kan warra itti kireessee jettamu, uffata tokkicha bira fi fuudhee kinoo amma mana hidhaatti darbatame, mana hidhaatti ta'as hin jedhamu gurbaan sun. Jaarra. Kanaan dura soba sirratti hin beekun ture. Amma garuu abbaa sobaa taateetta. Na dhageessaa? Waa'ee namaa utuu hin beekin, waa'ee namaa utuu hin hubatin caliste waa'ee namaa naasa'i. Ijoollee mana kana jiraniif yoo ta'e ofii isaanii jijjiiruuf ganamaaf galgala humna isaaniitiin kan bulanidha. Oliif gadi jooranii jechuudha. Na dhageessaa? Waa'ee isaanii yoo ta'e shakkiin tokko sitti hin galiin. Ani iddoo isaan hojjetan, iddoo hojii isaanii deemee addaan baafadheera. Na dhageessa yoo ta'e na dhaga'i. Ilaa aboontu maal sitti fakkaata? Kan nama balleessu namaa bara. Kan akka namaa bara nama balleessu hin jiru. Namni namani. An dhugaa siin jedhe, kan akka namaa nama balleessu hin jiru. Kanaaf egaa akkas ta'e. Na dhageessa. Ati gaarii namaaf taatee jennaan yoomiyyuu namni siif gaariidha. Badaa hamaa namatti taatee jennaan immoo namis akkasuma. Mana namaan seentu, namni mana keen seenu, hojiin kee nama shakkuudha, habaluu hattuudha, habaluu nan shakkee. Kana miti akka itti namaa wajjin jiraatu. Ani amman beekun si gorsa. Akka itti namaa wajjin jiraachuu hin dandeessu. Shakkii kee kana dhiisi. Hello. Furtuu gateera, dafii kee mana koo. Furtuu naaf. Dafee mana jira. Dafee. Gurbaa maal goota balbala kiyyarra? Akkam? Akkam naan hin jedhin. Balbala kiyyarra maal goota naatuufi? Naatuufi? Akkam? Akkam naan hin jedhin. Ani furtuu eegaan jira. Furtuu gatee hiriyaan koo naaf fidaa jira. Humna waa sii cabuu didee furtuu biraa fidattee bantee taatuuf. Maal jechaa jirta? Maal jechaa jirta? Eega. Mana naatuuf ka? Mana naatuuf ka? Dhageessa ani hattuu miti. Kana caalaa dubbatteetiniin akka waan biraa keessa hin galchin. Waan biraa keessa na galchin hin jedhin. Eega. Waan ani sii milkaa'uu dideef ka? Sii milkoofne ka? Otoon alaa dhufuu baadhee ati silaa seente cabsitee seenteti mana kiyya hattee jechuudha. Maal dubbataa? Maal dubbataa jirtaa naan hin jedhin. Ifaa kanan sitti dubbachaa jira. Ani hattuu miti dhageessa. Maa jedhe? Akkasi. Lola qabatanii. Maal ta'e? Maal ta'e? Maaltu maal balbala kiyya cabsanii raawwatanii to'i na jala hatuuf ka? Namichi maraate. Nuti hattuu miti yeroo baay'ee sitti Dhageessa. Ani immoo poolisii waamee to'i isin lachuu mana hidhaa isin galchee to'i isin tubsii. Waami, waami. Eessa dhaqxan qofa? Maal taate? Yeroo hundaan waami ammuma waami. Ammuma waami. Ani si hanqadhee miti seera kuufan malee eessa dhaqxan qofa? Maal taate? Yeroo nama guddaa miti maal? Dhageessa. Yeroo hattuu kan hattuu kan rakkoon kee maali? Maaltu jalaa bade? Hona dhufu mana kiyya balbala kiyya kunoo tuttuqaa jira hattuu qabka. Nama gaddisiisa. Nu garuu hattuu miti. Nama humna keenya jiraachaa jiru. Akka hattuun beeksistan isin hattuu. Ahaa qaama hin jedhaan hattuu miti. Hattuudha isin. Baay'ee rakkoo qabdaa. Hin agartan. Hin agartuu qofa. Namni bilbila haa ta'uu danda'u. Dhiyeessi dhiyeessi. Dhiyeessi. Keetti bilbila. Edaa isinii. Bilbila keessa na ta'e. Ana jala otoo naa sa'aa deemuu narraa butee fiige. Nuun hattuu nuun jechaa turtan. Nu garuu akka hattuu hin taane arge. Dhiifama. Waan meeqa nuun jette. Dhiifama Kadhachaa guddaa. baan. Edaa hattuun lafa jira. Bilbila kenniif waajjira poolisii haa deemnu isa.